Seenaa Nabiyallah Ibraahimi, seenaa Abul Azmi wal Jazmi, Abul Anbiyaa, seenaa Nabiyallah Ibraahimii wal qabata. Nabiyallah Ibraahim, Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam guyyaa gaafa samii ba'ee gaafa Jibriilii wajjin imala seenaa, imala taariika Makka irraa Beeytal Maqdisi, Beeytal Maqdis irraa gara samii ol bahan san, osoo lubbuun jiru samii 7 darbee manguddoo samii 7ffaa Beeytal Ma'muuritti hirkatee taa'u arge. Yaa Jibriil, eenyu namni kun jedhee gaafate Rasuul Rabbi. Ibraahimi jedhee itti hime Jibriil. Deemi salaama gaafadhu jedhanii. Rasuulli itti deemaa dhufee assalaamu alaykum. Salaama gaafate Rasuul Rabbi. Wa alayka assalaam. Marhaban bil ibni saalih. Marhaban bil akhi saalih wan nabiyyi saalih. Baga dhufte. Bakka bal'oo dhufte yaa nabiyyi gaarii. Yaa ilma kiyya gaarii jedhee simate jedhan. Gaafa achirraa gara dachii gadi deebi'uu deemtu, gara dachii deemu, dhaamsa tokko si dhaamadha. Aqri minni ummataka salaam. Salaama naa jedhiin ummata kan keetiin salaama itti naa qara'i jedheen Nabi Ibraahim dhaamsa itti dhaammate. Wa alayka salaam. Sirrallee nageenni Rabbii, rahmanni Rabbii haa jiraatu. Nabiyyii ummata Muhammad haalan jaalatu. Achirraa Rasuulli Rabbii gaafa gad deebi'anii guyyaa wahii teessuma sahaabaa isaa wajji taa'an ambiyoota hedduu irraa dubbate. Nabiyyallaahi Muusa irraa dubbate. Yabbuudha, qaamni isaa jabeenna qaamaa qaba. Faka'annamaa min rijaali shanu'a, dhiira warra Yamanii fakkaata jedhe Rasuul Rabbi. Nabiyyallaahi Ciisan ammoo dabballee mataa qaba jedhe. Yabbuudha, mataan isaa yoo gadi jedhu fa'idaa xaxa'a qaxara min ra'sihi mithlu habbil juumaani kan lu'lu, bishaan warqii fakkaatutu irraa coba jedhe. Ufii bishaan hin tuqne. Faka'annamaa kharaja min diyamaas, akka waan nama shaaworii dhiqatee bahee fakkaata jedhe Rasuul Rabbi. Sahaabaa kiyya keessaa Urwaa ibnu Mas'uud fakkaata jedhe. Ambiyoota hedduurraa dubbatee Nabi Ibraahimiin hambisan. Yeroo kana sahaabaan isaanii gaafatan, yaa Rasuulallah, Nabi Ibraahim oo akkam jira? Awsif lana, mee nu wassafi, sifti isaa akkam jennaan, unzuruu ilaa saahibikum, anuma laalaa, namni Nabi Ibraahimiin laaluu barbaaddan anuma laalaa jedha Rasuul Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Yeroo kana Rasuulli Rabbi amalli isaatii fi amalli Nabi Ibraahim wal fakkaata jedha. Akkasuma ambiyoota kumaatamaan lakkaa'aman keessaa Rabbi Nabi Ibraahimii fi Nabi Muhammadiin jaalallee godhate jedhan. Akkasanitti Rasuulaa fi Nabi Ibraahim wal fakkaatan jedhan. Dubbiin achirraa eegale. Gaafa haadha mana Nabi Ibraahimii lamaan Saaraa fi Haajariin inaaffan jidduu jaratti mudateen Nabi Ibraahim Haajariin fuudhee biyya Makkaa, biyya homaan jirre, biyya barahaa, dachii goyduu, laga keessa yaa'u hin qabne, margi itti margu hin qabne achitti ittiin imaluu murteesse Nabi Ibraahim. Gaafa nuun deemi haa kaanu jedhu haati Nabi Ismaa'il sabbata hidhatte jedha. Dubartii keessa dubartii yeroo jalqabaatiif sabbata hidhattee duniyatti garsiiste haadha Nabiyallah Ismaa'il. Maaliif akkas gooti hoo? Maaliif hidhatti? Akka ejjanni lafa barahaa, lafa gammoojjii yoo ejjatan lukti namaa achitti waan hafuuf, akka masaanuun isii luka isii laaltee faana jaraan dhoofneef sabbata kanaan irra haxooftee faana isii balleessite jedhan. Daa'ima fudhattee qarbata lama fudhatte. Tokko bishaan itti qicattee, tokko timira itti fudhattee wajji bahan. Laftiin fagaatti. Gabaasa birootitti yarkabuun al buraaq. Buraaqii yaabbatan jedhan. Gaafa bahanii fanazalu, hin qubatan jedhan, biyya Makkaa san qubatanii alaa tahta shajariin, muka tokko jala qubatan jedhan, fawqa Zamzam, gararree gubbaa bishaan Zamzamiitiin ka jiru achi qubatan jedhan. Yeroo kana Nabiyyallaahi Ibraahim achi kaa'ee thumma rajaa wansarafa ila Shaam, ufirra deebi'e, duyda gale. Yeroo kana haati Nabiyyallaahi Ismaa'il uf keessa rifattee, wayna gatanii deemani, wayna dhiisanii deemani, yaa Ibraahim itti lallabde. Yaa Ibraahim, ayna tadhhab, ayna tadhhab, atatrukunaa wa tadhhab, nu dhiiftee deemtaa yaa Ibraahim, lafa wanni takka hin jirre, Wanni takka itti booharan hin jirre, namni itti iyyatan, itti birmatan tokko hin jirre. Nu gattee deemta yaa Ibraahim jetteen. Nabiyyallah Ibraahim hin dubbatan. Matuma gadi qabanii cal'isanii deeman. Namni kun nabiyyii Rabbii ta'uu beeytee ajaja Rabbiitiin ta'uu deeman oolu. Yaa Ibraahim, Allahu amaraka bihaadha. Rabbitu akkanatti si ajaje jetteen. Na'am. Eeyyeti, Rabbitu kanatti na ajaje jedhe Nabi Allah Ibraahim. Yeroo kana idan falan yudayyi'ana, Rabbi nun ergaru, erga ati akka asitti nu dhiistu Rabbi si ajaje, Rabbi nun rakkisu, nun ergaru, deemi jettee geegessite. Dubbii ajaa'ibaatiin geegessite Nabi Ibraahim. Dubbii nama abdiin muratee dhukti abdii isa keessatti dhumatteef abdii ta'u. Kallacha seenaa irratti barreeffamu dubbii kana dubbata. Akkuma san isa geggeessitee daa'ima biratti deebite. وتشرب من ذلك الماء وتأكل من ذلك التمر حتى نفدت. Bishaan san irraa dhugaa, daa'ima obaafataa, timira nyaataa akkasitti osoo jirtu bishaan hin dhume, timirrinis ni dhume. Dubbiin itti jabaannan harmi ba'uufii dide. وصار يتلوى يتلبط من الجوع. Daa'imni beelarraa luka isaatiin lafa dhiitaa, ija isaa ol gara galchee ijji adiin tun mul'attee gurraattiin keessa ol tarte jedha. Arraba baasee du'aaf ka'u mucaan garaan garaa haadhaati ilaaluu dadhabdee daa'ima lafa keettee, way namni nuu birmatu, way namni nu dhaqqabu saatii kanatti jiraa laata jechaadhatti tabba tokko safa ol korte. Ol kortee bitaa mirga laalte. Omaa dhabde. Jidduu kanatti, naannoo kanatti namni tokko ka isii gargaaru, ka isii birmatu, ka isii dhaqqabu tokko hin jiru. Rifannoota wajjin garaan roora'ee of qabuu dadhabde huccuu ol qabattee gadi buute. Gaara Marwaatitti deemte. Gaara Marwaa gubbaa ol baatee bitaa mirga laalte, akkasuma. Wama takka hin garre, nama isii birmatu tokko hin garre. ليس عندها حسيس ولا أنيس ولا ذرع ولا ضر. Wanni itti birmatu, wanni itti boohartu, wanni itti gargaarsifatu tokko hin jiru. Boodarra osoo Marwaa fi Safaa jidduu kana fiiddu yeroo 7 fiidde jedhe. Rasuulli Rabbi bakka kanatti akkana jedha. Sababa haati Nabiyyallah Ismaa'iil jidduu Safaa fi Marwaa yeroo 7 fiiddeef, namni hajjii dhaqee dalaga hajjiitiif umraa raawwatuuf deemu sunnaan inni yeroo bakka sanitti 7 fiigu sunnaa karaa haadha Nabi Ismaa'il irraa dhufe jedha. Yeroo gaara Marwaa gubbaatti ol baate فسمعت صوتا هينا, sagalee xiqqoo tokko dhageesse jedhe. Sahin tasgabbiin qabdu, isiin rifannootan jirti, baaragdee uf wallaalte, garaan roora'e, ilmootu irratti du'u deema, nama gargaarsifatu tokko hin qabu. Yeroo kana sahin sah ufiin jetti jedhe. Afachume tasgabbaa yaa lubbuutiyya yaanii nafsaha ufitti dubbatti jedhe. Sagalee xiqqoo tokko dhageessee jirta, mee ammallee irra deebii dhageeffadhu ufiin jette. Yaa nama sagalee dhageessise, sagalee dhageessiftee jirta, إن كان عندك غواث, yoo wanni ittiin birmatan, yoo birmannaan tokko si bira jiraatu dafii nu dhaqqabi jetteen. Yoo isiin gara daa'imaa laaltu nama wahiitu naannoo san dhaabbata jedhan. Hin beeyne, hin garre. Achirraa gadi buutee fiidee bira dhayxe. فإذا هو جبريل. Jibriil dhufe kuno, أمين الوحي مطاع ثم أمين qubate. Achi koola isaatiin dachii tana gadi dhahee taraaree bishaan Zamzame achirraa ol burqe. Rabbi sin ergaru, sin rakkisu, tasgabbaa'i, jiraadhu jedhee biraa lixe. Yeroo kana bishaan lafa keessaa cifiqi ol dafqaa ol burqaa jiru kana zummii zummii jettee naannigdee walitti deebistee jedhan. Yeroo kana bishaan sanirraa dhugaa hafuurri itti deebi'ee mucaa ofitti fuutee arma hoosisaa akkasii isii jirtu, tasgabbooftee isii jiraachaa jirtu, ummanni tokko gosni jiru humi فنزلوا أسفل مكة, naannoo Makkaa san qubatan jedhan. Naannoo san qubatanii osoo taa'an allaattii tokko argan ka naannoo bishaanii qofatti argamu. Bakka saniin deemu, naannoo san qofarra mara jedhan. Dubbiin isaan dhibee فأرسلوا جريا أو جريين. Nama takka takkiin nama lama erganii bakka san bishaan jiraatu hin beeynu, amma dura hin garre, deemaa nuu laala jedhanii nama takka takkiin nama lama ergan jedhan. Yoo jarri kun fiigaa dhufu namni achi jiru haadha Nabiyyallaahi Ismaa'iil. Dubartii takka ilmoo qabattee teesse. Bishaan lafa cirrachaa keessa gammoojjii keessaa burqaa jira. Yeroo kana dubbiin isaan dhibee ofirra deebi'an. Yaa jarana bishaan burqaa jira. Intala tokkotu daa'ima qabatee achi ta'a. Jennaan namni marti wal guuree wal qabatee yoo dhufan intalti achi teesse. Yaa boo si bira qubanna akkam dhageessa jennaan na bira qubatuu hin dandeessani. Garuu bishaan kana tuqu bishaan kana tuqu hin dandeessan jedhan. Jetteen yeroo kana jarri illeen qubatee bakka kana qubatanii maal jedhan bishaaniin isiin jara gargaaraa jarri midhaanii fi nyaatan isaan gargaaraa akkasitti jiruu jaraa fooyyeffataa turan jedhan.